Dulli lagana gaba gutor omiyati jalka belita omiya magalo te duke sati hoji ira olera shawalita afi godinale wallaga magalo ta kadambi dolo gimbi gidami mandi nakamte jaldu ambo galesa ginchi gudari fi kanem biro ke sati dulli kun bifak indomi nakabun gagge fama kajurma den gada news network kitimaniru dandile magalo ta wulkunam season hedunisani humne qerotin chufamani jiru faiza elias devletasa akattaluti kinde sitajirti Gutu Oromiati Gabafi Dan Dichufun Akumalab Samet Hojra Ola Jirachu Gabasni Oromiara Bakotan Hedun Akabajron Nimir Kanes Motuman Biyeti Interneti Chufun Aka Wasni Willin Agenya Tatisule Keron Tersimo Bafate Garojiti Jirun Yero Ama Dula Lagana Gaba Halanama Dinkisun Sagaleto Konta Gesisajur Lita Oromia Kesati Sochin Hawas Dinak De Gutu Mangutu Tit Abate Jiraja Jiratan Garasi Yade Saji and Nenifken Motuman Ummata Sodachi Se Akaman Nendal Dela Banatan Gochu Yalule Hin Milcoine Magalota Kamugi Gidami Machara Chanka Kake Kebefi Anule Godina Kelam Wolga Jiran Marati Dula Lagana Gabarra Jiran Hawasni Magala Dambidolo Ganamar Rajal Kabe Dula Lagana Gabarra Hanjiran Yoto Loltoni Motuma Garu Manen Namarana Nayun Dirkaman Banayo Didan Isnirat Tugum Nation Hawasa Dorsisa Jiranjo Madden Matikun Debelatan Ake Rutti Humnoni Motuma Kanen Meshahidatan by Inan Magalati Kesa Tibuhon Derga Gota Hedu Rebufi Hit Ajiranje Kanamales Namota Manahidaturan Nitit Ukasun Kalesa Galgala Derga go is elitana jamu aka jesanifi yero mati halle magalati khaysa juru ya desa taw hime qamni motumma na masera hide harka qabu halkan gadi base hala gadi sisaten ajjesun hawasa magalati daran dallan sisete jira alli magalati mudollo kachiru ul magalati umni bifadam makate nda bala ganna yegede dure atau ti umni motumma idati awasarati jabage chide manne tiga raje sabse guya kale chade chura rasasan inde namuru kutegan inde chide chura dargago iskeli tana kan jira mo chura kan manne dati kan samba sane jisani wolu magala magala dambiro lok jetti kamne motum maye kabu kutta jisha jira ummata jisha jira darra jira hida jira wanti amata jiru wantu da sernu tadrgon ke pelle ra wata me begine sarna Adare chura motor moti sirna ba ye kun sirna wara be sirna motu ma kam yu best mulle den bende tu motor mo ma kala kara tra wo chadir kama kam tu darga go skeli tana ajese mana hida kam ke sa khani sam ba sani ajesani ni skeli tana mana arra ba se chese kama motu ma ra ya tabi ara magala na kam tetti sloltoni orali hedun ge famun ummata dorsi sa akajran tu himame Ummani magalati do wan daldala jiran maraj ufun so chinto kolen tasisa akken jirre ude sigara sing lakabe nimir kanes. Gimbi khesa tis laganan kun halek indomina kabun tasifo majira. So chinge jiba gutu mangutu tit abbachun iddon daldala fi manne nyata heddun chifo majira chu ude sikun kan mir kanesud. Ilu abbabura magala matu khesa tis iddo wan daldala heddun chifo mun so chin hawasa to kolen tasifo mahin jiruja jira tangarasi yade sanufken. Dabballo ni mo tumma sagale guddifturan police to heddu qabatani magalati khesanan non ummata dorsi sati jiran hawasni garu harka khennachu dabun laganna gaba khana akamil kauf dammaqinan irratti hojjechat jiruja maddikhenya garasi dubbifne shawalita magalota kajaldu ambo galesa ginci gudarefi khannena fan biro khesatti dulkhun bifaqin domina qabun gagge famu madden jennen timani dandilen magalota walqunnam sisan heddun humna qerrotin cifamunis himameti jira Daldaltoonni magaalaa Adaamaa Duula Laganna Gabaa irratti hirmaatan humnoota xiqqaa mootummaatiin doorsifamanii hidhamaa jiru. Magaalaa Adaamaatti manneen daldalaa cufaman humna waraana mootummaatiin dirqiin bansiifamaa jiraachuu maddeen Gadaa News Network'tti himaniiru. Mohaammed Faantaallee dhimma kana jiraattota dubbisuun waan qindeessa qaba. Ajjecha gootichi Oromoo artist Hacaaluu Hundeessaa fi hidhamuu hoggantoota Oromoo ilaalchiseen qeerroon Oromiyaa Duula Laganna Gabaa gootu Oromiyaatti labsuun ni yaadatamama. Duula Laganna Gabaa kunis guyyaa har'aa adoolessa 11 bara 2020 gootu Oromiyaatti tokko jedheen eegaleera. Godina Shawaa Bahaatti daldaltoonni magaalaa Adaamaa Duula Laganna Gabaa irratti hirmaatan humnoota tikaa waraana mootummaatiin doorsifamaniin hidhamaa jiraachuu maddeen Gadaa News Network'tti himan. Maddi keenya Adaamaarraa qunnamni tokkoon akka nuuf addeessetti magaalaa Adaamaa keessatti yeroo ammaa humni waraanaa fi hawaasni magaalattii baay'inaan wal qixxaatanii jiru.
Humnoonni tikaa mootummaa kanneen sivilii uffataniifim waraanni magaalattii keessa bobbaafamim manneen daldalaa guyyaa har'aa cufaa oolan abbaatti barbaadanii dirqiin bansiisaa kan jiran yoo ta'u, daldaltoota hedduummoo mana hidhaatti guuraa jiraachuu maddeen himan. Humnoonni tikaa mootummaa guyyaa kaleessaa adoolessa 10 bara 2020 irraa jalqabeem. Uummanni duula lagannaa gabaatiif of qopheessaa jiraachuu erga hubatanii booda manneen daldalaa cufarra deemaniim akeekkachiisaa akka turanis madda keenya kun ifoomseera. Mee har'a guutuu Oromiyaatti duulli lagannaa gabaa labsamee jira. Adaaman maal fakkaatti? Adaaman silaa haalli itti qophaa'an gaarii ture. Humni tikaa biyya kanaa hangumaa uummata magaalaa Adaamaa kana baay'ata waan ta'e waa'ee lagannaa kanarratti bu'uun balbala warra cufachuudhaaf yaalii godhanii akka balbala hin cufne fa'aa akeekkachiisanii fa'aa gidduudhaan fa'aa barsiisanii jiranii. Kanaaf uummata waan kana godhuudhaaf ta'u qaamni tikaa kun ramadamee bakka kan tanaan dura caalaa baay'ate sirna kana yookaan immoo gabaa lagannaa akka uummanni walirraa bitatu kan cufe akka banu inni dabamtanii akkuma cufame kanatti fafaa jiranii sodaachifuudhaan waan akkasii gochaatii jiranii haa ta'uutii sochiin uummataa garuu hin jiru. Baay'inaan warri garuu gurguruu fi suuqii waan akka mana nyaataa maal waan akkasii kana dirqiidhaan mannoo jedhan. Dabaluunis magaalaa Adaamaatti manneen daldalaa cufman immoo humna waraana mootummaa Itoophiyaatiin dirqiin kan bansiifaman yoo ta'u garuu jiraattonni magaalattiin sochii kamiyyuu magaalaa keessa taasisuu dhaabuun manneen daldalaa banamanis hojii malee akka oolan taasisuu jiraatan magaalattii kun ibseera. Walumaa galatti akeekni mootummaa ajjeechan Hacaaluu akka haqa hin arganne karaa dabsuuf Jawaar Mahammadii fi Baqqalaa Garbaa dabalatee hooggantoonni siyaasaa hidhamaniif uummanni akka sagalee hin taaneef waraana fayyadameen ajjeechaam hidhaa dararaa fi doorsisa fayyadamaa kan jiru ta'uu maddeen keenyamaniiru. Garuu hawaasni akka onnatee ka'een hidhaa fi ajjeechaan duubatti kan hin deebifne ta'uus maddeen gadaa niiwus niitoorkiif yaada laataniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa magaalaa Finfinneetti maqaa artist Hacaaluu Hundeessaatiin manneen barnootaa addabaabaayii fi riqicha moggaasuu beeksise siidaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaas ijaaruuf dhagaan bu'uuraa kaayameera. Naayimaa Umar dhimma kana hordofuun waa qindeessite qabdi. Maqaa artist Hacaaluu Hundeessaatiin daandii mana barnootaa riqichaa fi addabaabaayiiwwan moggaafamuuf akka jiru mootummaan naannoo Oromiyaa guyyaa har'aa beeksisee jira. Haaluma kanaan magaalaa Finfinnee iddoo Hacaaluun itti wareegame bakka kondoominiyeemii galaan jedhamutti manneen barnootaa lama maqaa isaatiin akka moggaafamaniitu ibsame. Sirna kana irratti pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi kantiibaa magaalaa Finfinnee injiinar Taakkalaa Uumaa argamuun haasawa taasisanii jiru. Finfinnee kutaa booleettis riqicha tokko maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin moggaafamuuf akka jiru saganticha kanarratti ibsamee jira. Siidaan yaadannoo artist Hacaaluu Hundeessaa magaalaa Finfinnee keessatti ijaaramuuf bakka maatiin isaa argamanitti dhagaan bu'uuraa sirnuma kana irratti kaayamee jira. Maatiin artist Hacaaluu Hundeessaa sirna kanarratti haasawa godhaniin abbaan Hacaaluu obbo Hundeessaa Boonsaa mucaan koo sabaaf osoo falmuu iyyartuun karatti hambifte. Mootummaan namoota yakka kanaan to'ataman mana hidhaa keessatti qallabuu osoo hin taane murtii du'aa irratti naaf murteessuu qaba jechuun gaafate. Abbaan Hacaaluu itti dabaluunis akkas jedhe biyya koo aanboo osoo ta'e obbolaan isaatu gumaa isaanii baafti warri mucaa koo ajjeese akka rasaasaan isa gombisanii ajjeesanitti isaanis rasaasaan gombifamuu qabu jechuun miira aarii fi xiiqiitiin haasawa godhan. Harmeen Hacaaluutis haasawa taasisaniin gumaa ilma kootii naaf baasaa warri mucaa koo umrii gabaabse du'aa irratti naaf murteessaa jechuun dubbatan. Mootummaan Itoophiyaa haqa artist Hacaaluu Hundeessaa awwaaluun shira dalaguun ajjeechaa isarratti raawwatame qaamota birootti quba qabuun shaneetu ajjeese jechuun ibsa kennuun isaa dhiigni Hacaaluu akka tasatti hin banne qaama walabaatiin qoratamuu qabaa jechuun rogeeyyii fi uummanni Oromoo bal'aan gaafachaati jira. Godina Baalee magaalaa Roobee fi aanaalee hedduu keessatti lagannaan gabaa haaluma karoorfameen hojiirra oolaa akka jiru jiraattota keessaa namni bilbilaan dubbifne gadaa niiwus neetworkiif ibseera. Daandiiwwan gurguddoon gara godinichaa geessanis qeerroodhaan cufamanii jiru. Dabalanisaa akka itti aanutti dhiyaata.
Lagana gaba gutoro metike roda lab sami walkavati magalo tafi anale gudina bale ke sati hojiro lajira. Jirata magala robe ravel bilan dubine gadani usne tur kef akab seti. Dandiwa magalo ta gudini cha walkunam si san jimata kale sarai galun agafi gudel cha muka gur gudda fa yadumun chofani akaturan himera. Dandi fifine iragara gudina bale tigesus gutu mati chofamun so chinge jiba akanjires madike nakum bil bilan nutimera. Hawasnes wami chake roda gaum mana ke satura jiraka. Anjiru jirata magala robe manen daldala magalati ke sattar gama hundi chufamani jirachu dubbata. Analefi magalo nigudini chadanun lapsi kanabura gura chulla ganna gabafi dandis chufani akajran gadani usni torkev ifsera. Jarba laganna nakum jaron oramia dutura wam choli jirani laganna gaba kanayi jirani keron anota bale kistukan nano robe jirgaman dandis chufu jirumati kaka gurgutta kan kalesa alkan Nano sa di rai kada ni cipu e kada ni magala nano sa kada mama magala kisa e kada ni ture. Alkan butu kita da in e go bahro be kuna kisu cuka me ture asin kan aro be bahri sinne kisu ana di shura haja dili di saya magala ro be kisu cuka me ture kan bra asin ro be kisa bahri kan gara ana goro kisu ana goro kisa bahri gara kinir kisu cuka me ture. Lagan nang gawa magala ro be kisa cuciwan Bakota tokoto kotilol toni motum majra tota dursani manin del de la humnan akabanam gochu yalanis. Hawas nisagaleto ko woltaun dideni manakes olu murte sani akajran. Gavasalim madinke niranu rakaban ifom saniru. Laganan gavas halumakarur famin hangat umurati eti fufajechun. Kerom bale rabil bilandu bunekun eti debalun ifsera. Jawar Muhammad Dabalate namoota ajjeefamaa caalu hundeessaa hordofu hidhaman gareen abukaatoo ogeeyyii seeraa 10 of keessaa qaba jedhame jimaa ta'uu xabajjii 10/2020 maamiloota isaaniitiin wal arguun himameera. Abukaatoowwan kanneen keessaa tokko kan ta'an obbo Tuulii Baa'isaa lama ta'anii Jawaar Muhammad, Baqqalaa Garbaa fi Hamzaa Booranaa bakka tokkotti arganii dubbisu akkasumas intala obbo Baqqalaa Garbaa Boontus arganii akka dubbisan himaniiru. Obbo Tuuliin koomishinii poolisii fi Finfinnee iddoo buufata poolisii 3ffaa yookiin 3ffaa jedhamutti arganii akka dubbisan ibsaniiru. Kunis gamoo haaraa mana hidhaa maakkalaawii durii cinaatti kan argamudha jechuun himani. Qabiinsa isaanii ilaalchisee warri dhiiraa rakkoo hin jiru haaluma gaarii keessa jirra jedhanillee kanneen hidhaman keessaa namni 58 ta'aa jedhamu poolisiin akka malee reebamu nutti himaniira jedhan obbo Tuuliin. Haa ta'u malee warri shamarranii gaafa duraa qabaman nama 26 ta'anii koriidarii irra qorra keessa akka bulfaman ergasii isii dabalatee hidhamtoonni shamarranii kanneen biroo bakka akka malee qorru haala rakkisaa keessa jiraachuu boontuun nutti himtee jirti jedhanii. Dabalataan daa'ima isii walii hidhamtee kan jirtu caaltuu taakkala kophatti adda baafamtee hidhamtee akka jirtuu fi iddoo garmalee qorruu fi haalli isiin keessa jirtus rakkisaa ta'u boontuu irraa dhaga'uu himaniiru gareen abukaatoo kunniin. Gabaasni kan BBC'ti. Magaalota Oromiyaa naannoo Finfinneetti argama hunda keessatti lagannaan gabaa haaluma karoorfameen gaggeeffamaa jira. Waraanni mootummaa manneen uummataa irra deemuun suuqiiwwan cuftan banuu qabdu jechuun hawaasa dorsaa akka jirus maddeen keenya gadaa niwus neetworkiif ibsaniiru. Mahammad Murkamaa jiraattota dubbisuun dhimma kanarratti waan qindeessa qaba. Adoolessa 11 bara 2020 lagannaan gabaa guutuu Oromiyaatti haala gaariin jalqabee jira. Haaluma kanaan godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee magaalota akka Sabbataa, Burraayyuu fi Laga Xaafoo Laga Daadhiitti sochiin gabaa lagannaa gaggeeffame oleera. Haa ta'u malee waraanni mootummaa daldaltoota suuqii isaanii cufatanii jiran dirqiidhaan akka bantan jechuudhaan hawaasa goolaa akka jirantu kan dhagahame. Akka jiraataan magaalaa Sabbataa tokko nuuf himetti waraanni mootummaa ganama kana oraalii 2 magaalaa Sabbataa keessatti buusuudhaan manneen cufamanii fi suuqota irra deemuudhaan daldaltoota dirqisiisaa kan jiran ta'uun dubbate. Kanumaan wal qabatee magaalota naannawaa Finfinneetti argaman keessatti badii tokko malee daldaltoota dhalootaan Oromoo ta'an hunda mootummaan Itoophiyaa jumlaadhaan hidhaa jiraachuun maddeen keenya jeenanitti. Akka maddi keenya kun nuuf ibsaa jirutti waan guyyaa guyyaatti haa jiru mootummaa biyya bulchaa jiruun kallattiidhumaan dhaloota Oromoo irratti kan xiyyeeffatee fi badii tokko malee kaan hidhaa kaan immoo reebicha hamaa irratti raawwataa akka jiru maddi keenya kun kan dubbatu. Xumura irratti naannawaa Finfinnee magaalaa Burraayyuutti wanti tahutti jiru waan hedduu nama suukkanneessudha. Daldaltoota qofa osoo hin taane dhalattoonni Oromoo magaalota kanneen keessa jiraatan tasgabbii dhabuudhaan yaaddoo hamaa keessa jiraachuun maddiin keenya kun gabaasanii jiru.
godina rargeba magalo takagurawa awada haramaya kurfa challe baddenu fi kaninna no sanitarga mahundati murmin laganna gaba hala bunsatayn hojir olera dandiwa magalo tawulqunnam sisanis qero dan cufamun sochinge jibato kolle hinjiru jiremera mamma fantalle dullim laganna gabam gotoromiyat jalqabe magalo targe baha ke sittim jalqabbi gari negaliram ormi lagannam gaba gutubi yetti telapsamim guyarram adolessa kudatokkom barakum lama fe digdam rajal qabim ormiya magalo tadadda ke setto jirrole jiram wadna harge baha magalo takagurawam awadai harmayam kurfa jalle baddannum dadar qobbo karramille fi kan kana fakkatan ke setti murmi laganna gabam halabon satim garo jitti kameram adafti hali wafakatu gutubi yetti as angana nanno khinna kana rajal kabe konkolatan to kollin de manjiru halli jiru gamaganin na bajma umna warana tini akka dukkanin ibi iddon yata kunkum babbana mu godame manni khinna garu kabe nyisa akuma jirutti daganna sa ti fufe jira maddi khinna gara si dubbefne akka nu fipsettim godina rarge baha ke satti dandile magalo tol kunnam si saniddun humna ke rotin cufamani jirum konkolatan tokkom sosso ahinjirum waran rayam itsam ethiopia baharar gete bobba famim magalote duke semar marun daldalto to dukana cufatan humnan bansisuf iyali godatrullem awasna nicham kangurgurus kambitus waligalun uami chakerun urumiyam dula laganna gabati filapsitem soda tokkomalem hojitti kanijirum garu mannenya tafim dukkanu nimurasnim dorsisan bansisanis nijirum magarun akka harmayafim awadai osom nawranatim marfamani jiranum dula laganna gabam guyya harra gutsuramiyat tijal kabamef karraisani cufatani jirum hotelotam dukkanawan mannenyatam mannen ufatam shaqatawanifim mannen daldalabrom balbalaisani cufachun magalonne kun golgolawani olun mirkanairam godina arsilita magalo takadodola adabba herero kore kofale hajje nagelle arsi hasasa shashmanni fi anotanan nawasan jiran cufatti lagannan gaba hojira olera dandilin konkolata cufamaniru sochin tokolle hinjiru jechun jiratto nibsaniru faiza elias jiratto tagamaseni dubison wa qindese tagabdi arsi lita ana gadabasasa magala nagelle sigalotti dulli laganna gaba bi faqin domina qabun rawata majira dulli kun akkay milkoyne fumnonne motumma hidatan dargaggota nagare bajiruja jiratan anicha yadesa gadani usnitorkifken jiratan kun itti dabalon waranni motumma ana lemmu filbilotti qopsifamun shirata tajiruja weita matium nonni motumma orali gurguddan magala khaysa tibufaman namota nagare bon hidajiruje maddikanya kun itti dabalon akkay rutti namonni ana lemmu filbilo khaysa motumma walin hidata qaban konkolatto to humnota warana gara ana gada basasati erga jirana mo gocha kana ra ofe gachu qabu jachun dam daldala hundi tufara wanti nu mira jiru yero bae godina filita ana le mo bibilo magala ko ji kana tole man ki tayti umani kunni na kire daldalate achi makina mi tigader gani warana ka banen utti gader gu sani amalle warani kuna mo bae media ofe ti media Kenya ka nayu tege magala kare buja kadesa inal kinu mata itira ni mata bo ba tani media tani tin kalenya balikan de ni jarra lutu bande se no tumal ko de jarani shira ta tani tin mata itira tani ga ba tani tin dana afan ta wet mata de pichi de aso sita jarani warra motum mate magalonni arsi lita khannen akka dodola adaba qore kofale ajje nagelle arsi bi khannen afan marti yero amma kana gutumma gututti balbale sane cifatani jir dodolati polisonni mannen hawasarra deme mannen daldala humnan banci sub socchati jir magala shasha mannetti ammo halli jiru heddu ulfata tawsgaru socchin tokollen tatifma hinjiru suqillen mannen nyata fi iddo wan daldara garagara hundi akkumo cifamanetti olani dulkhun akamil kauf qerron magalo tarsi lita sejran marti hala bon saten ratti hojjacha khan turan yoto humno to motumatin iban jaban kan ratti rawata majru taw dubbatu hata umale humno nkhunnen mi da jaba da qapsi sajranille dula khana hamma tumuratti akamil kauf timsine hojjenna jaw qerron arsilita godin argelita anale daro labu habro fi magalo tahargelita heddu ke sallagannan gaba bi fawan e galera kantiba wa magalo tahargelita warano jale hirisun qero adam sajirachu madden gada news network timaniru naima umar imma kanaratti wan kende sitakabdi
Dulli lagannaa gabaa guutuu Oromiyaatti jalqabe magaalota hedduu keessatti milkaa'ee jira. Godina Harargee Lixaa, aanaa Daaroo Labuu, aanaa Habroo fi magaalota Harargee Lixaa hedduu keessatti lagannaan gabaa bifa ho'aan eegalee jira. Magaalota akka Baddeessaa fi Macharaa keessatti sochiin konkolaataa fi namaallee yoo dhaabbatu dukkaanota, hoteelotaa fi manneen daldalaa cufamanii oolanii jiru. Bifuma walfakkaatuun magaalaa Galamsoo fi naannawa ishiitti argaman hedduu keessatti qeerroon baatee karaa cufuun duulli lagannaa gabaa eegalee jira. Odeeffannoo Baddeessaa irraa nu dhaqqabdu kan mirkaneessu magaalaa keessa poolisii malee qaamni sosso'u hin jiru. Hawaasni baadiyyaatis guyyaa 3 jalqaba qeerroon haalduree xumuruuf kenniteef sanitti fayyadamuun waan barbaadan magaalaa bitatanii qophaa'uun magaalaa lagatanii jiru. Walumaa galatti magaalaa fi baadiyyattis lagannaan gabaa akkuma karoorfametti hojiirra oolaa jiraachuu maddeen jeenneenitti himanii jiru. Humni waraanaa mootummaa bobbaafame ammoo magaalaa keessa deemuun dargaggoota hedduu mana hidhatti guuraa jiraachuu jiraattonni Harargee Lixaa himan. Odeessa arganne irraa kan hubanne kantiibaan magaalota Harargee Lixaa tokko tokko humna waraanaa mootummaa of jala hiriirsuun qeerroowwan hidhaa akka jiranidha. Wallagga Lixaa magaalaa Dambii Doollootti barsiisaa Alamaayyoo Abdii waraana mootummaatiin ajjeefamuun dhagahame. Kana malees kutaa mana hidhaa 100 keessatti yoo xiqqaate namoonni 50 ol ta'an kan hidhaman ta'uu fi haalli magaalattii keessa jiru hedduu yaaddessaa ta'uu jiraattonni magaalattii gadaanii osoo neetoorkitti himanii jiru. Faayizaa Iliyaas gabaasa dabalataa akkatti aanutti nutti himti. Lixa Oromiyaa magaalaa Dambii Doolloo keessatti waraanni mootummaa Itoophiyaa namoota nageenya rasaasetti dhukaasuun kan ajjeessaa jiru ta'uu jiraataan garasii dubbifnee mirkaneesse. Guyyaa kaleessaa ganda duwwaa 7 keessatti barsiisaa Alamaayyoo Abdii haala gaddisiisaa ta'een ajjeefamuun dhaga'ame. Barsiisaan Alamaayyoon nama hawaasa biratti jaalalaa fi kabaja guddaa qabu yoo ta'u guyyaa kaleessaa ija uummataa duratti kan rasaasaan rukutee ajjeese humna mootummaa kanneen siivilii uffataan akka ta'e jiraataan magaalatti gadaaniyus neetworkitti hime. Jiraataan kun akka himutti ajjeecha artist Haacaaluu Hundeessaa sababa godhachuun waraanni mootummaa baay'inaan gara Lixa Oromiyaatti kan qubsiifaman yoo ta'u namoota nagaa qabanii hidhaatti guuraa akka jiran eere. Mana hidhaa dhiphataa ta'e keessatti yoo xiqqaate namoonni 50 ol ta'an kan hidhaman ta'uu fi haalli magaalattii keessa jiru hedduu yaaddeessaa ta'uu dubbate. Jiraataan kun itti dabaluun akka himutti magaalaa Dambii Doolloo qofa keessatti namoota ajjeefaman baay'ina isaanii lakkoofsaan ibsuun kan hin danda'amnedha jee. Magaalaa Dambii Doolloo kan jiru walumaa galatti hawaasni qophii guddaadha kan inni gochaa jiru tokkummaa jawaadha keessatti inni jiru. As keessatti qaamni mootummaa fi kaabinoonni. Magaalattiin godina jechuudha shira garaagaraa namoota oromoo dhaabbilee biyyaa isaan irratti tarkaanfii ajjechaatti kan isaan fudhachaa jiranii kun immoo bor hawaasa kanaan jirfachiisaa nuti akka warra gumaa isaanii jiran isaan taasisaa kanaaf kaabinoonni hojjettoonni mootummaa dhimma kana keessatti uummata oromoo irratti jaba guddaa jechaa jiran kana booddee akka isaan harka isaanii keessa baafatan akka qeerroo guddaa kan dhaloota irratti hin gaafanna yoo kana irra darbe immoo hawaasni. Isaan irratti tarkaanfii barbaachisu hin fudhataa mootummaan kunis hin darbaa hin fufaa akkuma bara darbee qeerroo dhiiga isaa fudhatee isaa dhabee mootummaa wayyaanee biyya sigan abiyyeen jechuudha Gondorii yookaan hojjamee hin galtaa. Oduu birootiin godina Qeellam Wallaggaa keessatti humnootni mootummaa Itoophiyaa loltoota ofii siivilii uffisee namoota jaalalaa fi kabaja uummataa qaban ajjeesuudhaan abbaa torbeetu ajjeese jedhee qaama biraatti haqachuun uummata homachiise. Bulchiinsi Abiy Ahmad olola dharaa tamsaasuu amala erga godhate je'oota lakkoofsisee jira. Mootummaan kun uummata sodaachisuudhaan boquu cabsinee jilbeeffachiifna jedhee waan amanuuf lammiilee nagaa balleessaa tokkoon malatti lubbuu isaanii galaafachaa jira. Uummanni aariin guutame kun ejjennoo tokko qabaachuun mootummaa kana ofirraa fonqolchuu qabaan ammoo yaada qeerroo godinichaati. Oduu keenyatti aanuun duulaa lagannaa gabaatiif qophii fi haalduree barbaachisu hundumaa xumurannee jirra jechuun qeerroon godinaalee fi aanaalee Oromiyaa garaagaraa yaada dabarfatanii jiru. Qeerroon godina Harargee Lixaam aanaa bookee duula gabaa lagannaa guyyaa boruu gaafa sanbata duraa adoolessa 11 bara 2020 guutuu biyyattiitti adeemsifamuu jalqabuuf haalduree xumuruu jeennanitti himan. Egaa akkuma beekamu mootummaan abbaa irree Itoophiyaam gooticha Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa irratti ajjecha suukkanneessaa raawwachuun Jawaar Mohaammedii fi Baqqalaa Garbaa dabalatee hooggantoota qabsoo Oromoo hedduu hidhuun kan yaadatamudha. Kana malees miidiyaan qilleensa Oromiyaa bilisoomsa istiidiyoo OMN damee Finfinnee irree mootummaa faashistii Itoophiyaatiin cufameera.
hidan ajjechaa fi dararaan guutuu Oromiyaa keessatti ciminaan itti fufee jiramu. Mootummaan abbaa irree Itoophiyaa humna waraana guutuu Oromiyaa keessa bobbaasuun Oromiyaa dirree waraana godhee jiramu. Kana sababeeffachuun qeerroon Oromiyaa ibsa baasee tureem. Ibsi kunis duula lagannaa gabaa geggeessuudhaamu. Akka ibsicha keessatti fayyadametti roobii kamsaa fi jimaanni guyyaa uummanni magaalaarraa waan barbaadu bitateem qophaa'uudhaamu. Guyyaa baruu sanbata xiqqaa adoolessa 11/2020 irraa jalqabuun guutuu Oromiyaatti duulli lagannaa gabaam ni eegalamu. Qeerroon godina Harargee lixaam aanaa bookeemmoom haal duree xumuruun guyyaa baruun sochii guutuu dhaabuuf qophiirra jirra jedhumu. Gadaanis niitoorkiraan sibilbilaa jira Mohaammed Fantaalleeti. Ayyee Mohaammed Fantaallee naaf ati duraanillee maamila hojii turre. Harargee lixaa aanaa bookeerraan sibilbila. Qaqabsoon akkasiin. Duubanuuf deebite. Mee maaltu jira naannoo kee? Aso amma wanni jiru qophii lagannaa guyyaa baruu eegaluuf deemu irratti. Qophii waa hundaatu xumuranne egaa qabsoon keenyaa akka galma ga'utti itti fuufnaa jennee qophii ajaa'iba irra jira bakka akkuma Oromiyaatti illee haala itti walqunnamnu feesbuukii waan irraa cufameef. Amma akka dhaamsawwan si biraan ga'u barbaadu. Gaaza qabsoo Oromoo waan qabsoo keenya cimsu tokko uummata. Wareegamantu yoo haa wareegamu dhufeellee qabsoota na keessa kamadaa illee wal bira dhaabbannee wal gargaarree akka namni qabsoota na irraa duuban deebinu. Hidhaa akka malee qayyadamee jirullee maatii isallee gargaarree qabsoota isaan akka isheen cimtee itti fuuftu godhu qabnaan jaakkuma Oromiyaattu. Maddi keenya bookeerraa yaada nuuf qoode kun dhaamsa jabaa dabarfate mootummaan Itoophiyaam akkanatti odeeffannoo hin arganne intarneetii balleessee waan jiruuf gaaza qabsoo Oromoo guuttannee yoo namni nu biraa wareegamellee yoo namni nu biraa hidhamellee osoo walirraan dhiyeessin wal bira dhaabbannee qabsoo finiinsu akka qabnu goodnaalee aanaalee fi magaalota Oromiyaa cufatti naaf dabarsaa jechuun dhaammate. Guutuu Oromiyaa godinaalee Harargee Bahaam, Harargee Lixaam, Wallagga Lixaam, Wallagga Bahaam, Qeellam, Wallaggaam, Godina Arsiim, Arsii Lixaam, Baaleem, Walloom, Shawaa Bahaam, Shawaa Kaabaam, Shawaa Kibbaam, Kibba Lixa Shawaam, Godina Jimmaa, Iluu Abbaa Booraam fi guutuu biyyattii keessatti Qeerroom, Qarreem, Jaarsa Jaartii xiqqaa fi guddaa osoo hin jedhin duula gabaa lagannaa guyyaa baruu eegalu kana milkeessuuf haal dureen xumuramuu maddeen keenya addeessanii jiru. Godina Harargee Bahaan Adadar keessatti ajjechaa qaroo sabaa artist Haacaaluu Hundeessaa irratti gaggeeffame wal qabatee namoonni 40 ol ta'an hidhamuun gabaafame. Aanicha keessatti haalli jiru hammaataa ta'uu wal qabate namni Khaalid Seyfuu jedhama ammoo ajjeefamuun bosona keessatti barbaadamaa jira jedhamee jira. Faayidaa Ilaas gabaasa dabalataa akkatti aanutti dhiyeessiti. Taatee tibbana biyyattii keessatti mudateen wal qabatee godinaalee Oromiyaa hedduu keessatti hidhaa fi dararaan hammaatee itti fufuun hawaasa komachiisa. Godina Harargee Bahaa aanaa Adadar keessatti ajjeechaa qaroo sabaa kan ta'e artist Haacaaluu Hundeessaa irratti gaggeeffameen wal qabate namoonni hedduun humna tika mootummaatiin mana hidhaatti guuramuun kanneen biroo ammoo qe'ee dhaloota isaanii irraa baqachuuf kan dirqaman ta'u jiraataan aanichaa tokko Gadaa News Networkitti hime. Mootummaan dargaggoota adamsuu itti fufuun manguddootaa fi hawwan balleessaa tokkoon malitti reebaa jiraachuun dhaga'ame. Humnoonni raayyaa ittisaa mootummaa Itoophiyaa fi poolisoonni addaa Oromiyaa waliin ta'uun nageenya hawaasaa goolaa jiruu jiraataan kun. Namni kun itti dabaluun akka heerutti keessumattuu magaalota akka Soqaa, Qobboo fi kanneen afan biroo keessatti sababii waajjira mootummaa gubdan jehuun namoota nagayaa reebaa akka jiran dubbate. Abbootiin araddaa afooshaa fi abbootii qabeenyaa dirqisiisuudhaan maallaqa irraa guuranii humnoota mootummaa achi qubsiifaman sooraa akka jiran eere maddi keenya kun. Abbootii qabeenyaa maallaqa kennuu didan irratti ammoo dhiibbaan gama mootummaatiin dhaqqabsiifamaa jiraachuu fi magaalattii keessatti bobba'anii galuun yeroo ammaa yaaddoo ta'uu hime. Manguddoon Mohaammed Amiin Umar roobaa jaamu ammoo ilma kee kan gaara jiru fidi jaamuun akka malee humnoota mootummaatiin reebamee jiraataan kun hamma ammaatti magaalattii keessatti namoonni hidhaman 40 ol akka ta'aniidha maddi keenya kun kan eere. Khaalid Seyfuu kan jedhamu ammoo ajjeefamuuf bosona keessatti barbaadamaa akka jiranidha odeeffannoon garasiin dhaqqabee kan mirkaneessu. Oduma walqabateen bahaa Oromiyaa Harargee Bahaa keessatti uummanni mormii lagannaa gabaaf qophii xumuratee jiraachuun himame. Guyyoota sadan dabran kanatti uummanni waan barbaachisu hunda akka magaalaa bitatu qeerroon Oromiyaa ibsa baasuun ni yaadatama. Dadaritti uummanni akkuma guyyaa iidaatti waan hunda bitatee haal duree barbaachisu xumuratee lagannaa boruu kanaaf qophii taasisaa jira jedhameera. Naayima Umar gabaasa dabalataa akkatti aanutti dhiyeessiti.
Ajjechaa goota Oromoo artistii Haacaaluu Hundeessaatii fi hidhamuu hoggantoota siyaasaa dabalatee taateewwan fokkisoon Oromiyaa guutuu keessatti ta'aa jiruuf ibsi ejjennoo qeerroo qabsoo Oromootiin guyyaa muraasa dura bahuun ni yaadatama. Kanumaan walqabatee mormiin lagannaa gabaa guutuu Oromiyaatti qeerroon Oromiyaa labse hojii irra ooluuf qophiin godhamaa jiraachuun himame. Baha Oromiyaa Harargii Bahaa keessatti uummanni mormii lagannaa gabaaf qophii xumuratee jira jedhu namni JNN dubbise tokko. Akka jiraataan Harargii Bahaa magaalaa Dadar Hunja'utti uummanni akka guyyaa iidaatti waa hunda bitatee haal duree barbaachisu hunda xumuratee lagannaa boruu kanaaf qophii taasisaa jira jedha. Jiraataan asirratti magaalaa Dadar keessa jira ammaaf. Haalli jiru akkuma guyyaa iddaan qophii namni magaalaa dhaqee waa hunda bitatee galutti uummanni keenya ifuma buufatee waa hunda bitatee galu jira kan eegarra. Lagannaa gabaatiin qophii gaarii jajjabaa uummata keenya dhaabbachiisaatu namatti mul'ata. Nuti amma xiqquma beeksisuu fi hubachiisuu yoo taate malee hangas mara waan ulfaatu buna garee uummanni hundi waliigalee hubannaadhaan tokkummaadhaan waan kanatti deemuu isaatiif irraa hubata. Kanumaan isinitti jirra. Akeekaa fi kaayyoon lagannaa gabaa kanaa maal akka ta'e yeroo gaafannu maddi keenya yaadanuuf laateen Ajjeechaa Haacaaluu irratti raawwatameef haqni akka argamuu fi hoggantoonni siyaasaa qabsoo Oromoo kan hidhaman akka hiikamaniif gaafatuuf ija. Uummanni mormii gaggeessu kana kaayyoonsaa fakka haqa Haacaaluu hundee isaa barbaada. Lammata haqa yookaan sin jiru du'asaa akka malee du'ee nama isa jiisee fi akkaataa du'ee. Uummanni baruu barbaada. Lammata hayyoota isaa fayyadame hiikamuu fi barbaada. Sadaffaa roorroon gabrummaan dillii uummata Oromoo irratti deemu jirtu sun akka irraa dhaabbatu barbaada. Afuraffaa sirnaa isaa barbaada. Biyya isaa irratti nagaan jiraachuu barbaada. Waan kana wal jala wal duraa duubaan mirkaneeffachuuf mormii takka jee eegalee jiraachuu uummanni Oromoo. Uummanni sirna haqaa barbaada kan jedhu jiraataan magaalaa Dadar Hun roorroon uummata irratti gaggeeffamaa jirtu akka dhaabbattu barbaanna jechuun yaada kennate. Magaalota naannoo isaanii jiran keessatti uummanni lagannaa seenuuf qophii xumuratuu fi odeeffannoo qabaachuu dubbata jiraataan magaalaa Dadar Hun akka yaadanuuf laatetti. Mootummaan warri Haacaaluu Hundeessaa ajjeesa shaniidha jedhee maqaa namaa dhahuun uummata komachiiseem. Haati Alangaa Adaanech Habeebeem ibsa BBC'f laataniin namoota Ajjeechaa Haacaaluu Hundeessaa irratti kallattiin qooda fudhatan sadi keessaa lama to'annoo jala ooluu dubbattiin. Namoota sadi Ajjeechaa Haacaaluu irratti kallattiin hirmaatan jedhanii fi garee namoota kana duuba jira jedhanii yaadan maqaadhaan hiruma. Haaluma kanaan namoonni Ajjeechaa Haacaaluu raawwataniiru jedhaman Xilahuun Yaamii fi Abdii Alamaayyoo to'annaa jala oolaniiru jettiin haati Alangaa Adaanech Habeebeem. Namni sadaffaan Kabbadaa Gammachuu jedhamu immoo barbaadamaa jira jedhan namoonni sadan garee shanee jedhamurraa ergama fudhatanii Ajjeechaa kana raawwachuu simaniiru. Gabaasaa BBC irraa qindeeffanneen namoonni kunneen jecha kennaniin miseensonni garee shanee ergamicha isaaniif kenname isaanitti afaan Oromoo walitti immoo afaan Tigree haasa'u ture jechuu isaanii aadde Adaanech himanii jiru. Namni isaan ajjeesan dursee akka itti himamee fi maqaan tarreeffamee akka kennamuuf qofa akka itti himame namoonni kunneen dubbataniiru jetti Adaanech. Ibsaati Alangaa kennite dhugarraa kan fagaate fi dookumentarii sobaatii banaa hojjetaa turan gadhiisanii uummataan burjaajessuuf karoora kaa'ame raawwitti jijjiiraa jiraachuu rogeeyyonni Oromoo dubbatanii jiru. Rogeessi Oromoo Yaayyaa Bashiir karaa toora feesbuukii isaatiin akkana jechuun maxxanseem yakka Ajjeechaa Haacaaluu nafxanyoota irraa gara mooraa qabsoo Oromootti deebisuuf diraaman hojjetamaa ture amma xumurameera. Adaanech Habeebeem ibsaarra kenniteen xumuramuu diraamichaa labsitee jirti. Namoonni Haacaaluutti dhukaasanii ajjeesan Oromoodha. Afaan Oromoo fi Tigranyaa dubbatu jette. Yaaliin kun hundumtuu nafxanyoota gaafatama jalaa baasanii faallaa kanaan ammoo qabsaa'ota Oromootti yakkanii hidhuuf dhagaa tokkoon simbira lama jechuun kana qaalii qabsoo Oromoo erga galaafatanii booda dhiiga isaatiin ammoo jaallan isaa yakkanii har'aa waa'ee Haacaaluu irratti mootummaa cinaa goree kan ibsa kennaa jiru qabsaa'ota Oromoo jaallan isaatii miti. Isaan hidhatti naqamanii jiru har'aa du'a Haacaaluuf kan gaddan fakkaatanii kan qilleessa qabatanii ibsa kennaa jiran nafxanyoota akka nugusuu Xilaahuunii fi Taammaan Bayyaneeffaadha. Diinota Haacaaluutu Oromoo hidhaatti naqee Haacaaluuf waan gaddan fakkaachuun Oromootti baacaa jiru. Abiyyi Ahmad diraamaa kana fakkaatuun Oromoo gargar ciree nafxanyaa moosisuuf fageenya inni deemaa jiru ilaala. Kun daranuu xiiqiin guutuu keenya qabsoof nu kakaasuu qaba jechuun karaa marsaalee hawaasummaatiin fuula feesbuukii isaati irratti katabeem rogeessi Oromoo Yaayyaa Bashiir.
jeneraal dargii birgaadir jeneraal kaasaa'ee camadaa jedhamu tiivii waaltaatti dhiyaachuun uummata oromoo irratti waraana labseem haasofni jibbansaa sanyummaatiin guutamee jeneraaltichi taasise kun hawaasa bal'aa keessatti dheekkamsa uumeera. Mohaammed Murkamaa gabaasa dabalataa akkatti aanutti dhiheesseera. Haasawa jibbiinsaa sanyummaa of keessaa qabu guyyaa kaleessaa jeneraal dargii kan ture birgeedaar jeneraal kaasaa'ee camadaa jedhamuun tiivii waaltaa irratti dhiyaachuun uummata oromoo irratti waraana labsee jira. Namni kun bara dargii loltoota wayyaaneetiin booji'amu isaa kan himamu kaasaa'ee camadaa mornoota sirna nafxanyaa durii leellisan keessaa isa tokko. Jaarsi kun haasawa waaltaa irratti godheen raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa dargaggoota Oromoo hiriira mormii gaggeessaa jiran rasaasaan adda isaanii dhoosuu qaba jechuun dhaadate. Dullaa hiizuu, tixqiizuu, bamandaruu intin yemmiloon Itoophiyaa makkalaakkaraa saraayitinna yitsattataa askabbaariyoch askammatu imbi kaale batiyit maalatu bakka gizeewu gizee awaajina. Jaarsi kun haasawa waaltaa irratti godheen raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa dargaggoota Oromoo hiriira mormii dhageessaa jiran rasaasaan adda isaanii dhoosuu qaba jechuun jaarsi kun itti dabaluunis rogeeyyii fi hooggantoota qabsoo Oromoo dabaa fi shiraa tibbana qabaman mana hidhaa jiran mootummaan hatantamaan mana murtii dhiyeessuun adabbii du'aa itti kennamuu qaba jechuudhaan hawwii bara dargii kan maqaa qayyi shibbirrii jedhamuun ilmaan namaa fixaa turan sana akka qabu ibsatee jira. Jeneraal Kaasaa'ee Camadaa. የአረብ ዲቃላ ሁሉ ገንዘብ ከዛ እየተቀባበለ እንትን የሚል ይሄንን ፍርዱን ቶሎ እንትን አድርጎ እንትን ማለት ነው። ለወጣቱ ደግሞ ትልቁ ትምህርት ይሄ ነው። ናምን ኩን ለብሲ አጀቻ ኢሳ ከን ደርገጎት ኦሮሞ ቆፎ ሶንታኒ ኡመተ ትግራ ይረት ሰገንታ ወጥኔ ሞቱማን አከ ኢሳን ጨብሱ ቀቡ እብሴ ሐሰዋ ኢሳ ከነ ከሰት ሞቱማን ኢትዮጵያ ከን ብልጽግናዳን ወገነሙ ነሞተ አከ ጃርሰ ከና ጅቢንሰ ሰኝማ ሐፈርሰን በካ ኢሳን ጀረን በርባዱዳን ሚዲያ አርካ ቀቡ ረት ዲየሱን መዳ ኡመተ ኦሮሞ ትጥቁን መዴሴ ዲክሱ አኩመ ኢትፉፈት ጅራ ሐሰምን ጅቢንሰ ሰኝ ከን ሰበ ተኮ ረት ፉ ሊፈቴ ፊ አበሉ ረሸነሙ ቀበ ጀቹዳን ጃርስ ኩን ዱበቻ ቱሬ ሐዋሰ በላ ከሰቲ ደከምሰ ጭማ ኡሜጅረ ሚዲያ ዋልታ ፊ ጃርስ ኩንስ ዮ ሴር ቢያሰና ጅራቴ ጋፈተሙ ቀበን ጀቹን ያዱን ሄዱን ኡመተ ከሳ ካጅሩ ለሚለ ኖርሞ ቢዮታ አላ አዳዳ ከሰ ጅራተን ሄሪራ ሞርሚ ገገሱ ጭምሰኒ ኢትፉፈኒ ጅሩም አሜሪካ አውስትራሊያ ፊ አውሮፓ ከሰቲም ሄሪራ ሞርሚ ዳደኑ ደንደባለ መገገፈማ ጅራም ነይማመር erga artistiin oromoo Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame hooggantoonni siyaasaa oromoo hidhamanii kaasee dhalattoonni oromoo biyyoota garaagaraa keessa jiraatan hiriira mormii fi balaaleffannaa gaggeessaati jiru. Hiriirri gaggeeffamaa jiru kunis bifa dur barameen osoo hin taane karaa addaatiin biyyoota akka Awustiraaliyaa fa'aa keessatti adda citiinsa tokkoon malee kan itti fufee gaggeeffamaa jirudha. USA keessa kutaa Minnesota magaalaa Minneapolis keessatti hiriirri dhalattoota oromootiin gaggeeffamu kun torbee tokko oliif itti fufee gaggeeffamaa kan jiru yoo ta'u hanga gumaa artistii oromoo Haacaaluu ba'uu fi hanga hooggantoonni siyaasaa qabsoo oromoo hidhaman hidharraa bahanitti alaa hin gallu jechuun hiriira mormii cimsanii itti fufuu irratti argamu. Biyya awurooppaa keessaa biyya ingiliz, landan,